Leeylatul Qadri jechuun qadrii kan akka lama fassaran ulamaa'in. Halkan kana keessatti kuma jenne wanni gaarii fi hamtuun bara kana keessa irra mul'achuu teessu hundi murtooyte maleekota kennamti. Yaa Rabbii kiyya, waan gaarii naa murteessi jedhanii kadhachuun akkaan barbaachisaadha. Waa hunda Rabbiin halkan kana keessa murteesse. Abalu bara kana keessa ni duroomaa, abalu bara kana keessa ni hiyyoomaa, abalu bara kana keessa ni fuudhaa, abalu bara kana keessa ni fuudhamaa. Yaa Rabbi, warra fuudhamuu miti, warra fuudhurraa na katabi jedhanii kadhachuun, warra heeramuu miti, warra heerumurraa na katabi jedhanii kadhachuun, warra hiyyoomuu miti, warra duroomurraa na katabi jedhanii Rabbi kadhachuun akkaan barbaachisaadha. Rabbiin waan fedhe murteessa. Yoo waan gaarii kadhatte, يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Obboleeyyan kiyya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan bahaa, kan dhiyaa, kan kaabaa, kan kibbaa, kan keessaa kaalaa, nageenyi Rabbii hunda keessan irrattuu haa jiraatu isiniin jechaa, kurna akkaan sadarkaa qabu keessatti argamna. Kurna Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana isa keessa buuse. Kurna halkan qadrii qabu isa keessatti argamu. Halkan ibaadaan isaa waggaa 83 fi wayitti namaaf qixxooytu isa keessatti argamu, kurna san keessatti argamna. Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى Quraana keessatti waan jiru, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Nuti Quraana halkan sadarkaa qabu keessa buufnee jira. Qadrii tana, وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. Halkan qadrii qabu kun baatii kumarra isaa caala jeen Rabbiin سبحانه وتعالى. Ibaadaan isa keessa godhatan ibaadaa baatii 1000 keessa godhatan irra akka caaltu hime. Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى halkan kan halkan barakaa qabu ta'ullee hima. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Nuti Quraana halkan barakaa qabu keessa buufne jaa. Halkan barakaa qabu sanis halkan Laylatul Qadrii kana jechuu. Halkan Laylatul Qadrii kana nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه kurna boodaa keessa barbaadaa nuun jenna. Kurna boodaa keessaa illee akkaan halkan qariidhaa keessa barbaadaa nuun jenna. Halkan 21, halkan 23, halkan 25, halkan 27 fi halkan 29 jechuudha. Irra hedduun ulamaa'idhaa halkan 27 keessatti akkaan kajeelama janiillee walii galan. Halkan kurni kun guutumattuu akkaan keessa kajeelamaadha. Osuma halkan qarii keessa kajeelamu, halkan 22 keessattis, 24 keessattis, 26 fi 28 keessattis numa kajeelamaa jedhan ulamaa'in. Maaliif jennaan hin beekamu. Halkan qarii keessa barbaada jechuun nabii Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه halkan qarii hin qabne keessatti hin jiru jechuudha miti. Kanaaf halkan qarii keessatti akkaan barbaanne, halkan kaan keessatti ni kajeella, kurna kana guutumattuu ni jabaanne jechuudha. Nabiin Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه halkan isaa ibaadaadhaan jiraachisuu turan. Akkuma waliigalaattuu jabeeyfatanii, mudhii hidhatanii, marxifatanii, dammaqanii, maatii isaanii dammeeysanii ibaadaadhaan dabarsuu turan jechuudha. Nabiin Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه 20 duraan rafan, akkuma halkan hoggaataan rafanitti yeroo ibaadaadhaan dabarsan yoo taate malee. Guyyaa isaa ibaadaan jiraachisan, halkan isaa ibaadaan hanga jiraachisuu qaban ni jiraachisan, san booda ni rafan. Garuu kurna kana hin rafan jechuudha. Akkaan jabaachuu qabna. Ammoo amalli uummata keenyaa kurna lamaan duraa keessa jabaatanii kurna kana keessatti akkaan laafuutu argama. Masjiidni dur kurna lamaan keessa guutuudha, kurna kana keessatti irrachuutu argama. Baatii guutuu dalaganii yeroo islaamin daa fudhatanitti dalagaa fi maallaqaas dhiisanii jalaa badu jechuu kun. Gowwoomuun gaarii miti, uummata keenya hin gowwoomin, adammaqaa. Leeylatul Qadri jechuu qadrii kan akka lama fassaran ulamaa'in. Gar tokkoon halkan isa keessa wanni hundi murtooytu jechuu. Halkan Rabbiin سبحانه وتعالى waan dalagamu hunda isa keessa murteessu jechuu. Waan bara kana raawwatamu hunda isa keessatti murteessu jechuu. Kanarra ragaan فيها يفرق كل أمر حكيم. Isa keessa wanni murtooytuu taate hundi murtooytii jee. Wanti bara kana hojjetamtu hundi isa keessa murtooytii jee Rabbiin. Fakkeenyaaf, waan bara kana ta'u, ka fuudhus, ka fuudhamus, ta heerumtus, ta heeramtus, ka dhalatus, ka boqotus, ka biyya galus, ka biyyaa bahus, ka duroomus, ka hiyyoomus, ka gammadus, ka gaddus, ka koflus, ka boyus, waa hunda Rabbiin halkan kana keessa murteessa. Abalu bara kana keessa ni duroomaa, abalu bara kana keessa ni hiyyoomaa, abalu bara kana keessa ni fuudhaa, abalu bara kana keessa ni fuudhamaa, abalu bara kana keessa biyya galaa, abalu bara kana keessa biyyaa bahaa, abalu bara kana keessa ni gaddaa, ni gammadaa, ni duroomaa, ni hiyyoomaa. Guutumattu halkan kana keessatti wanti bara kana dalagamtu guutuu murtooytee maleeykota kennamti jechuudha. Akkana qadri jechuun gara biraatiin halkan sadarkaa qabu jechuma sani. ليلة القدر خير من ألف شهر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Akkana hanga bariin geessutti, magriiba irraa kaasee hanga fajriin bahutti, maleeykonni samii gad bu'anii, Jibriililleen bu'anii, bifa kanaan halkan kun halkan ajaa'ibaa ta'ee bula. Dubo warra halkan kana qunname Rabbi nu haa godhu. Nabiin Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه. Man qaama laylatal qadrii imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni halkan qadrii qabu san Rabbi dura dhaabbate Rabbi irratti hisaabbata haala ta'een mindaa isaa ka Rabbiif dhaabbatee salaate dilii isaa guutumattuu Rabbiin ni dhiisaaf jawwaan dabre. Yaa maashaa Allah. Aayyo Aayishaan yoon halkan laylatul qadrii san qunnamee ergamaa Rabbii maaliin ja'a maaliin kadhaa jettee gaafattee turte. Wayita isaan gaafatanitti deebisaan ergamaan Rabbii deebisaniif Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annaa akkana jii janin nulleen amma akkana jechuun nurraa barbaachisa. Yaa Rabbi ati akkaan dhiifama namaa goota. Dhiifama namaa godhuullee ni jaalatta. Yaa Rabbii keenya dhiifama nuu godhi janii Rabbi dhiifama gaafachuun akkaan barbaachisaadha jechuun. Kanaaf inshaa Allahu ta'ala akka Rabbiin halkan kana nu qunnamsiisu Rabbii keenya kadhachaa akka Rabbiin waan gaarii nuu murteessu nama nuti jaalannuufillee akka Rabbiin waan gaarii murteessu Rabbii keenya kadhachaa halkan kana sirnaan ibaadaadhaan salaataan salawaataan zikriidhaan waan gaggaarii Rabbiin nu dheeysitu hundaanuu dabarsuudha qabna. Akkasuma sadaqaanillee gama Rabbii keenyaa dhiyaannee halkan kana dabarsuudha qabna. Hujiilee gaarii waan jaamtu hunda ta Rabbiin nu dhiyeessitu hojjannee gama Rabbii keenyaa wal dabarfachuudhaan ibaadaadhaan halkan kana dabarsuudha qabna. Fakkeenyaaf akkuma salaanni halkan kana keessa salaattu salaata baatii kumaatiin wali qixxaa'u sadaqaan halkan kana keessa sadaqattulleen sadaqaa baatii kumaatiin wali qixxooyti. Siif galaamii? Salawaanni ati buuftu, salaanni ati salaattu, zikriin ati zakkartu, quraanni ati qaraattu, sadaqaan ati sadaqattu, kheyriin ati hojjattu hunduu kheyrii baatii kumaatii wajjin wali sii qixxooyti. Kanaaf halkan kana akka gaarii jabaachuu qabna, laaffisuu hin qabnu. Akkuma simannaa Ramadaanaa irra jabaannee haala gaariidhaan simanne, gaggeessaa isaallee haala gaariin gaggeessuudha qabna. Isa boodallee ibaadaa irratti hafuudha qabna. Isaan boodallee ibaadaa irratti hafuudha qabna. Baaqaa ibaadaan takka namarraa qeebalamuudha eega waan san gaggeessite booda ibaadaa irratti hafuudha jenna. Eega waan san gaggeessite booda ibaadaa irratti hafuudha jenna. Yoo ibaadaan tee sirraa hin qeebalamin eega isii san raawwatte booda ibaadaa irraa fagaachuudha. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaan hin cittu jechuu irratti wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Hanga duuti si dhuftutti Rabbii kee gabbari jaan Nabi Muhammadiin. Kanaaf aniif atiis hanga duuti nu dhuftutti ibaadaan teenya itti fufuu qabdi. Kara dhaabbachuu hin qabdu, cittuu ta'uu hin qabdu, daangeeffamtuu ta'uu hin qabdu. Rabbiin Ramadaana jiru Ramadaana boodaas ni jira. Rabbiin Ramadaana keessa gabbaramu Ramadaana boodaas ni gabbarama. Ramadaana keessa Rabbi gabbarree Ramadaana booda Rabbi irraa baqanna taanaan Ramadaana keessa tollee Ramadaana booda Rabbiin wal lolla taanaan yaa waylanaa kasaaraa teenya duboo. Kanaaf jabaannee halkan kana ibaadaan jiraachisuu qabna. Zikriidhaan, salaataan, salawaataan, Qur'aana Rabbii qara'uudhaan, sadaqaa baay'isuudhaan, kheyrii hunda isa keessatti raawwachuudhaan dabarsuudha qabna. Namni Rabbiin isaa laaffise tahajjuda salaatuudhaan, ka Rabbiin san caalaa isaa laaffise i'tikaafa taa'uudhaan baatii tana guyyoota hanga kana dabarsuudha qabnaan dhaamsa keenya. Halkan kana keessatti kuma jenne wanni gaarii fi hamtuun bara kana keessa irra mul'achuu teessu hundi murtooyte maleeykota kennamti. Yaa Rabbii kiyya waan gaarii naa murteessi jedhanii kadhachuun akkaan barbaachisaadha. Abalu fayya dhabaa, abalu fayya arkataa, abalu ni sooramaa, abalu ni hiyyoomaa, abalu akkana tahaa, abalu akkas tahaa hundi baatii tana keessa katabamti. Yaa Rabbi warra fuudhamuu miti warra fuudhurraa na katabi jedhanii kadhachuun, warra heeramuu miti warra heerumurraa na katabi jedhanii kadhachuun, warra hiyyoomuu miti warra duroomurraa na katabi jedhanii kadhachuun, warra biyyaa bahu miti warra biyya galurraa na katabi jedhanii Rabbi kadhachuun akkaan barbaachisaadha. Rabbiin waan fedhe murteessa. Yoo waan gaarii kadhatte yamhullaahu maa yashaa'u wa yuthbit wa indahu ummul kitaab. Waan fedhe sirra haqee waan fedhe dhiisuu danda'e Rabbiin nam tokko keessa gaafatu hin jiru jechuudha. Murtiin tasaati. Kanaaf waan hamtuu dur nu murtooytellee Rabbiin keenya nurra haquu danda'a. Waan gaarii dur nu murtaawinillee nuu katabuu danda'a. Kanaaf yaa Rabbi hamtuu nurraa shaari, kheyrii nuu barreessi, gaarii nuu barreessi jennee Rabbii keenya kadhachuun akkaan barbaachisaadha. Haa jabaannuun isiniin jaa jaallan kiyya. Rabbiin anaas isinis warra baay'atan irraa milkaa'e nu haa godhu jechaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.